segala bersama orang mukim. Sekalim perisumma orang mau yaudah kipta tha jimat hati sempat kanam saathi jati walakka angka saathi turpat galgalamu saathi jah angka saathi jah walakkat akasumat uyarobe kanam saathi turpat walakka angka saathi satsyuki galgalamu saathi turpat angka saathi turpat walakkat dambali gababa kilowerzi kuma turpati ibbatokofi turpatam shanirat yukin dambali gitu galisa kilowerzi ibbasacheti fi sotrum torparat akasumas dambali gababa mitrpanti kutasagar kilowerzi kuma kuma shanipi ibbafri fi tiktamarat jimata fi jilpat galgala saati satcheti anga saati satcheti walakat afan oromotin robi ammo galgala saati satcheti anga saati sagalit afan oromofi afan amaran walduraduban opile dabarsu amma jacabam kun sagale bisumma oromofi hardi guyan hagaye digdamila barakmala maf kuda saddeti ashamar kafune akam jirtu dagge fatto te kenya kabajamo Negeri Kenya kawajah sulfina segala beli semua romo seganta afan romo raba kajir tamarat kisinarat kabu sininjeca segala beli semua romo seganta afan romo raba kopile harraf kendefan ne duradu besa simbiaksi sun hangat umurat kan simfana turu an sabuntu lameti. Aku madefan ne jalkaba kopi Kenya harraf ti orut isinif diata. Istian surana mo ijodubi ada beli semua romo isinif diata. Ibsa adda bilisumma oromo fi mootummaan Itoophiyaa waloon miidiyaa irratti hagayya 18/2018 kennan kutaa lammaffaa isaa gara xumura sagantaa keenyaa irratti qabannee kan dhiyaannu ta'a. Hundumaa faana bu'uudhaan hanga xumura sagantaa keenyaatti akka nu hordoftan isin affeera. Amma gara jaala oduu dubbisuutan isin ceesisa. Irra deebi'uudhaan ashama akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoo irraa oduu sa'a kanaaf qabnu qabannee dhiyaannee jirra. Oduu har'aa waliin Anayyaantuu Bulchaati. Godina Wallagga ba'aa onolimmuu magaalaa Galiilaatti araara adda bilisummaa Oromoof mootummaa Itoophiyaa gidduutti ta'eef hiriirri deeggarsaa bahame. Qeerroo qarree fi hawaasni Oromoo godina Wallagga ba'aa onolimmuu magaalaa Galiilaatti hiriira ba'uun araara adda bilisummaa Oromoo fi mootummaa Itoophiyaa gidduutti hagayya 7/2018 ta'eef deeggarsa qaban kan ibsatan ta'uu oduun sagalee bilisummaa Oromoo dhaqqabee addeesseera. Qeerroo fi qarreen akkasumas hawaasni Oromoo magaalaa Galiilaa hiriira deeggarsaa bahan addi bilisummaa Oromoo jaarmaa qeerroo bilisummaa Oromoo ijaare kunuunse. Guddisee hoogganee injifannoon ga'eedha jechuun hoogganaa isaa dhaadheessaa oolanii jiru. Araarri adda bilisummaa Oromoo fi mootummaa Itoophiyaa gidduutti taasifame uummata Oromoo magaalaa Galiilaa mara kan gammachiise yoo ta'u jijjiirama mul'ataa jirutti kan hin gammanne akeekii adda bilisummaa Oromoo kan hin liqinfamneef namoonni tokko tokko qeerroo fi qarree magaalattii amantaa fi gandaan walitti buusuuf shiraa jiran jiraachuu qeerroon saaxilee namoonni dabaa akkasitti jiran hatattamaan gochaa isaanii irraa akka dhaabbatan qeerroon limmuu Galiilaa akeekkachiisee jira. Godina Wallagga ba'aa magaalaa Naqqamteetti maqaa adda bilisummaa Oromoon quba qabeenya dhaabaan ala namoonni maallaqa uummatarraa guuraa jiran akka jiran bira ga'ameera. Akka kanaan maqaa deeggarsaa fi simannaa adda bilisummaa Oromoof kan jedhuun godina Wallagga ba'aa magaalaa Naqqamteetti uummatarraa maallaqa saammachaa kan jiran bira gahamaniiru.